isin kofalchiisa ta'ee garee isaa jiru ta'ee sana quban qabnu maqaan isaa duwwaan as nu bira ga'eera. Isarraa waan inni jedhu dhageenyee gara sagantaa keenya sattaanutti yeroo itti ceenu ta'a. Dooktar Fedhasaa ammallee hamilee kennaaf itti dabalata. Waaqoodhaafis. Tole akkam jirtu? Fayyaa keessanii nagaa isaa galatu. Warri durbaa lama nama fiddaa turtan nan fidne naa gala dhiyoo fuudhettaniitu garuu yoo na fiddan rakkina qabu ture. Anyways ganna guustu qophaa. Duraan dursee Dooktar Fedhasaan baay'ee si gammadeera. Baga Waaqayyo gargaaree kanaan si ga'ee akkuma obboleessi koo baay'isaan jedhe. Eebbisaa baay'isaa jedhe. Kitaaba barreessanii maxxansuun dadhabbii bu'aa baay'ee qaba. Anumtu kitaaba xinnoo tokko maxxansee achi booddee waan ani halkan baay'een abjuu lama abjochaa bule baay'ee ulfaataadha. Hundumaa dursee Dooktar Zarihuun Garbee yeroo yuunivarsiitii keessa ture baay'een si beekaa. Dhuftee nu barsiisaa turte kitaaba kee waangoolitti xinnoo dhaloota mancaasan jedhu carraa argachuu qabaadheera. Baay'een si kabajaa baay'ee si jaalladha. Waan baay'ee dhaloonni sirraa barataa. Al tokko hamileetu naa laattanii fi netti kana. Akkasumas eebbisaa baay'isaa gaa beektu hundumti keessanii kitaaba 40 meeqa 50 barreesse yeroo anuma naan galuun nama dhaabatee itti maanni barreessaa ta'u akkamitti kan barreessu galu isas baay'een kabaja baay'een jaalladhaa waadaan bira jira dooktariin as jirtu hunduma keessan iyyuu baay'een isin kabaja sila yeroo isheen walaltuun waa yaadadhe namaan galu walaloon ishee dafee namaan galuudhaani walalucha keessaa garramuu nama jedhu dhageen nagarrame anagu maaliif akka maqichi garramuu ta'e naa galle garramamaa galgala si gaafadha yeroo baanu jechuu kooti asiiti. Obboleessa koo eebbaa dirribaa wajjin hin argitu inni furdaadha akka koomiti ikoonomiin biyya kanaa isa bukkee hin geenye dheengadda akkuma carraa hojii wayiif Dambidolloo deemneetu beektu gara sana deemtanii naan 12tti mana galtu sa'aatii 12tti. Achi booddee nuun immoo yaa'u hin sodaannu waan ta'eef 11 falakkaatti galle. Achi booddee galleetu hoteela qabannee bullee hoteela sana qabanneetu lakkaa hoteela sana galgala sakatta'u haaluma nageenyaaf jedhaniitu sakatta'uyyuu nuti hin barreessa. Halkan 2 falakkaatti namni dhufeetu mana qosoqqose. Achi booddee obboleessi koo eebbaan immoo faarfataadha gaa beektu. Inni immoo naa faarfata ture jechuudha galgala sana maal naa faarfata seeta በዚህ ስለኔ መቃሬቱ ከበቡኝ jedhe naa faarfata ture jechuudha sinii galaga achi booddee sa'aatii 2 falakkaatti namni dhufeetu mana qosoqqosee balbala banneef gaafa bannuuf akkasuma dargaggootuma naannoo sanaatu dhufee al tokko suuraa isinii wajjin ka'uu barbaanne jedhan halkaniin immoo isinii wajjin kaanaa dukkanuma keessa kaane egaa nuun akka ta'e jalatti barreessaa ta'e hin beeku qixxa kana waaqoo jira qixxa kana eebbaa jira jedhanii ediit godhanii gashu ta'e beeku footoo kaane achi booddee sa'aatii 3 gaafa ta'u amma sakatta'umsa jalqabe gaafittasha xiqqoon dabale gaa sagalee isaa beektunni gaaggaa jedheenaan inni naa faarfachaa jiran faarfannaan dhaggeeffadhan takkaadhaan immoo fuula keessaa bu'anii immoo lafa gadi buunichi bamteere achi ilma cimaa deemennaan hin baninnaan jedhe eebbaan maaliif amma suuraa makaana jaatee fi halkan hin mul'atu suuraa ka'uuf hooganamu manga'u ennee teenye gaanu inuma cime achi booddee kun dhufe gaa gaafa jedhu waan kana bannuu laatan jedhe achi booddee ka'een bane sila kaameeraa fudhatanii dhufanii amma gaafa banu akka itti dhaabatu nanne egaa waan akkasii argee hin beeku achi booddee akkasuma afaan itti qabate amma immoo bakka footoo isheen kun kaanu kilaashiidhaan kaana deema yaade achi booddee as garagaleen eebbaa waamuu fedhe kottuu namannu barbaada jechuudha sakatta'iinsaaf gaafa as galagalu obboleessi koo hin jiru. Eessa dhaqee deebisa barbaadu gaafa ol deebi'u lakkaan inni jala darbeetu utaalee madaqee poolisichatti marmeeran. Maaliif poolisicha takka kolfuu ta'e isa nu arge diraamaa irratti waan nu beekuuf. Poolisiin maal godhaa isuma nammatee jiru iyyuu as jala qawwee isaa baaseetu
callu bareeda ilaala keessatti dhaabate. Dugda duuba eebbaa fi kilaashii as gidduu baateen argan. Achi booddee hin dubbisne namicha hin teenye hin sakattaa'amne iyyuu dhagaa galata rabbii waas qabannee hin jiru waan ta'eef jechuudha. Akkasuma boombii lamaa fi kilaashii 7 qofa baanne turre. Achi booddee teenye isaanii wajjin nama 3 nama 2 wayitii dhufanii teenye walii wajjin haasofne hin deemanii poolisoonni sun jechuudha. Erga deemanii booddee daqiiqaa 10-20 booddee godhamas. Inni silaa foon fattashu amma lubbuu keenya nu fattashu dhufanii nama. Amma sinuma cime achi booddee fiigeen dhaqee banee gaafa bannu gara nama 17 wayiiti meeshaan guutuudha kun isa qawweessa miila 2 qabu beektu lafa dhaabanii tokko san tokko isa faatu jiram anuu sila dogoggorree waa jennee laayee sodaadhe gaa achi booddee dhufanii nama 7 akkas dhaabbata ol kaa'anuun jedhan ol kaa'an eebbaa wajjin numarree ragaa wanti sun hundumtu akkasumatti nurra qabaniit meenuu qalladaameedha. Kawwee nutti qabanii maal qallanne dafqaa sirraa nu nan beeka. So yeroo isaa yerootti qalladan miti jechuudha fedheeni bulisa koo fedhoo baga gammaddee wanti nuti tokkotti isinii dabaluuf immoo dur yeroo mana barumsaa baranna turre milkeessaa nagumaa mucaa wajjin diraamaa wajjin nu as jira. Mana barumsaati maangoo tokko yoo kuttan birrii 2 adabamtu yoo waan akkasiis hin mudateera ta'e. Yoo muka maangochaa jala dhaabbattan immoo birrii 1 adabamtu. Yoo gara maangochaa laaltan 50 qaba adabamtu. Rakkisaadha baay'ee. Yoo waa'ee maangoo yaaddan immoo sumuunii isin kan ta'u jechuudha. Achi booddee mucaa daayirektaraa tokko jira. Daayirektara mana barumsaa nama akka siltaana qabu immoo hin adabamu mitiire. Achi booddee isaa wajjin dhanneetu maangoo yaabbanne. Maangoo yaabbannee tumne maaliif mucaa daayirektaraa wajjin jirra ka. Achi booddee waardiyyaan fiigaa dhufe. Waardiyyaan fiigaa dhufe asirra hirtee. Achuma irra ragaanu. Ina arreega maaliif mucaa daayirektaraa wajjin jira jaatee fi waardiyyaa dhawenneetu maangoo xixiqqooyyuu kunne akka itti darbachuu ta'an. Booda dubbii ofitti cimsuufi. Silaa gaafa nama gatu maangoo irra taa'anii asii gad namatti waa darbatu. Achi booddee fiigaa dhaqanii daayirektara waamee dhufe abbaa mucaa jechuudha. Amma inni fiigee dhaqee waamutti maangoo irraa buuneetu. Fiigne gaanuun. Utuma fiignuu hin baane harkaati. Achi booddee mucaan daayirektarichaa hin qaqqabani dandeenye fiiguun immoo furdaadha xiqqoo. Dandeenye fiigu achi booddee muka kaakiltii xiqqoo tokko turte. Muka kaakiltii beektu inni irra xiqqoodha ishee baarzaa fi seedan tokko. Qallooma akkas damee hin qabdu akka muka maangoo jechuudha. Mucaan tarapha deema achirra ba'ee nu hin baane nuyi. Achi booddee gaafa nutti manii fiiganii nu ari'anii dadhabaniitu abbaan isaa dadhabeetu fedhee dhaabbate. Waardiyyaan asiin dhaabbatannaan gaafuma mucaa gatu bubbee wayii dhufe. Mucaan mukarra rakkeestii. Abbaan isaas dhaabbata waardiyyaan achi dhaabbata. Bubbeen dhufee mukicha fuudhee shaat godhe abbaa biraan ga'ee deebi'a. Shaat godhe waardiyyaa biraan ga'ee deebi'a. Shaat godhe abbaa biraan ga'ee deebi'a. Hin cimee bubbeen haadhuma isaa. Utuma deemu abbaa isaa biraan ga'ee akka jedhennaan aabbanan qabdu. Hin qabeen haasofsiisee jechuudha. So baay'ee galatooma baay'ee ulfaadhaa kitaaba kana dubti keessan bitadhaa. Daanii suufiin baay'ee irraa bareeda asumaan adaraa waaqayyo fuudheedhaati harka walitti naa rukutaa.